Maga gofta kenya maga Yesus Kristosin naga gofta Yesus Kristos isin gafat anaga Kristos unda ke sanduba tau wakayo garida akuma rajichirupatu si uya gidrati si wakayo idomaliti idomokonati warra isa amardanis bekar kalani wakayo tifatau Waqayyo warra isa maratan beeka. Kanaafi tokkoon tokkoon namaadha waaqayyo garaasaaf yaadasaa qoree ilaala jechuudha. Kanaaf waaqayyo inni akkasii kun inni yaada garaa namaa beekun fuula namaan ilaalle ni keessa namaa ilaalu. Anaaf isinii farra dubbii qaba jedheenani amana gama kootiin amana gama keessaniitiin waaqayyo gaariidha. Dubbiin waaqayyo immoo yeroo hundumaadha ifa ijoollee waaqayyoof karaadhaafi ifaadha jechuudha ittiin ilaallannee adeemnaa jechuudha. Ifa keenyaadha jechuudha kan ibsannee ittiin deemnuudha jechuudha. Karaa keenya kan ittiin qulqulleeffannuudha jechuudha. Karaa keenya kan ittiin sakattaanuudha jechuudha. Daandii keenya kan ittiin ilaalluudha jechuudha. Galanni waaqayyooti ifa ta'u. Daandiin nama waaqayyoodhaa dubbii waaqayyoodhaan qulqullaa'a jechuudha. Dubbii waaqayyoodhaan madaalamaa dubbii waaqayyoodhaan ilaalama jechuudha. Galanni waaqayyooti ifa ta'u. Har'a dubbii waaqayyoo kan waliin ilaallullee Wangeela Yohaannis boqonnaa 18:18 hanga 21 waliin ilaalla. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Dubbicha maqaa gooftaa Yesuusiitiin nan dubbisa akkas jedha. Wanti nu lubbuu koo na duraa fudhachuu ama aanumatu. Anumatu ofii kootiif kenna malee ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf amma immoo deebisee fudhachuudhaaf aboo qaba. Abboommii kana immoo abbaa koo biraan fudhadhe jedhe. Sababii kanaaf hundumti isaanii yuudatni ammas yaadaan gargar ba'an. Baay'een isaanii hafuura hamaatu isa keessa jira. Qalbii dabarseera maaliif isaa dhaggeeffattu jedhan kaan immoo namni hafuuraa hamaan keessa jiru dubbii akkanaa dubbachuu hin danda'u. Hafuuraa hamaan ija warra jaamanii banuu hin danda'aare jedhanii turan jedha dubbii waaqayyoo. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Dubbii kana waaqayyo ifaa. Ibsaasaa akka itti nuuf qabuu fi walumaan kadhanna gooftaan akka nutti dubbatuuti akka isinitti dubbatuuf kadhadhaa. Dubbiin kun akka isin argatuuf keessa keenya namummaa keenya keessa dubbii waaqayyoo akka argatuuf. Isa dhugaa dubbachuudhaaf dubbii waaqayyoo keessa namaa hin argate wanti amaan biyya lafa kana keessa jiru nama waaqayyoo hin argatu. Waaw haleelluuyyaa. Gooftaa galanni ulfinni guddaan teessoo ulfinaa keessa guddaa irratti siifa ta'u. Anatti dubbachuuf dubbii amma qabdu. Boloota kootti dubbachuuf dubbii feetee qabdu afaanirraa amma qabdu nin dubbadhu isiniifan gadhiisa kan na dhaga'aniif dubbii koo garadhiisa kan jettee qabdu maqaa Yesuusiin dhorkaa tokko malee samiin kun qituma kootiin qituma boloonni koo jiraniin banamuudhaan dubbii qulqulluun gara keetti darbamee gara keenya dhufuudhaan keessa keenya akka fayyisuuf maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiitiin sin kadhadha. Haleluuyaa. Afurri waaqayyoo afurri dhugaa humni waaqayyoo humni guddaan haleluuyaa dubbiin waaqayyoo inni qulqulluun ifaan surraan simboodhaan maqaa Yesuus Kiristoosiitiin deddeebi qilleensa kanarra kan hojjetan dacharratiif galii kan fiigan humni afuura hamaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dubbii kee kanaan kan gubatana ta'an qalbii namoota afuura namoota warri saaman. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin kan amana ta'an gargaarsi kee araarri kee akka dhageenyuuf akka hubannuuf kan gurra keenya nuuf banu afurri kee anaaf obboloota kootiif dhorkaa tokko malee dadhabbiin keenya irrinni keenya tuus hin dhorkin maqaa Yesuus Kiristoos gaarummaan kee amanamummaan kee daarii hin qabne anaatiif obboloota kootiif amma maqaa Yesuus Kiristoosiin dubbii sitti tolu dubbii siif ulfina laatu. Surraaf simboodhaan kan guute ulfinaan kan guute haleluuyaa jireenya namaa keessa fuula namaa kan gaddaru
maka Yesus Kristosin oli gubba wa kara dubbin ken dugan garummaran araran indigute ammanu fadu fujenne sigafanna wannanu fugadiftu galatomi Yesus ulfata bakenya gofta kenya wanti goda mundisa ulfina keti fato maka gofta kenya maka Yesus Kristositin amen haleluya goftan gudda isina bisu waqayyo garida akuman jalqabatti ittisene dubbadde sarugaru bachufi waqayyo nama waqayyotif garida dubbin waqayyo doganatti mayni gofta kenya Yesus tulubuko kennus andanda fudachus andanda nemita kolubuko fudachu andanda anumakenna anumafudachu andanda jede yironna sitirubatuti arginachu wangele yohannis bokonna kudan tokko kamne ilalle tisse olota kate dubata oftan ke yesus tisse olota holota da tisse akate dubata tisse amana makate dubata kanin qacaramne kanin mindefamne akate dubata ofisa akalate dubata yaase gal chukade dev dubata baase gal chukade dev holota tisu kadendo dubata ichu tokko ra kasne yo ilalle jechu garwa namas ratti lakkoofsa 18 kaasee tanu kan ilaaluu barbaade jechuudha. Innis immoo maal jedhaa? Homtuu lubbuu koo na duraa hin fudhatu jedhe. Aanumatu ofii kootiin kenna malee ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf amma immoo deebisee fudhachuudhaaf aboo nin qaba jedha gooftaa Yesuus. Gaafa dubbii akkasii dubbatutiyyuu yaada gargaraan yaadaan namni gargartu baanii argina jechuudha. Namootatu yaadaan gargar ba'e. Dubbiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbate kuni wanna yaadaan gargar nama baasun turre garuu namni gargar ba'e yaadaan. Lakkoofsa 19 irratti yommuu ilaallu akkas ta'e dubbiin. Dubbii kana hundumaa yuudota. Yuudotni ammas yaadaan gargar ba'an. Baay'een isaanii hafuura hamaatu isa keessa jira. Qalbiinsa qalbii dabarse maaliif isa dhaggeeffattu jedhu turan. Waan maal jedheef qalbii dabarse waan maal jedheef hafuura hamaan keessa jira jedhanii haasa'u iddoo kanatti maaf dhaggeeffattu jedhan lubbuu kan kennuu nan danda'a. Namni lubbuu koo fudhachuu hin danda'u ofiin fudhachuu hin danda'u anuma kennuu danda'a deebisee fudhachuu hin danda'a jedha gooftaa Yesuus jechuudha iddoo kanatti. Waa'ee ofiisaa dabarsee ilma namaaf akka laate jaalala guddaa akka namatti agarsiisedha jechuudha. Eenyumtiyyuu kan qabu keessaa jechuudha lubbuu koo malee hin qabu namoonni akkas jedhu yeroo waa dubbachuu barbaadan yeroo baay'ee gadi fageessanii waan qaban dubbachuu barbaadan lubbuu tokko ittiin qabu duwwaadha jedhu. Gooftaan keenya Yesuus garuu lubbuu tokko itti lubbuun tokkuma lama sadii miti jechuudha. Sadi irra tokko kenne miti jechuudha. Lama irra tokko mbifatee kenne miti jechuudha. Gooftaa Yesuus lubbuu isa tokkicha qabu sanatiyyuu ilmaan namaaf kenne. Dubbiin cubbuudhaa cimaa sababa ta'eef jechaadha. Gatiin cubbuudhaa du'a barbaachisa wanta ta'eef jechaadha. Yesuus Kiristoos du'uutu irra ture jechuudha. Du'a nama oolchuuf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'uutu irra ture jechuudha. Dubbiin kun baay'ee siira siidha jechuudha. Salphaa miti jechuudha. Haa ta'u kaa sanami jedhee waliin deemus miti jechuudha. Dubbiin kun cimaadha. Gooftaan keenya Yesuus maal jedheen lubbuu koo kennuus ni danda'a fudhachuus ni danda'a. Kanan kennu nan kennaafi deebisees immoo lubbuu sana immoo argachuu ni danda'a fudhachuus immoo nan danda'a jedhee dubbate jechuudha. Kanatu namoota yaadaan gargar baase. Namoonni maal jedhan gaayyoona kana namichi kun jedhaniin maraatuudha jedhaniin namichi kun jedhaniin afuudhamaa qabaa jedhaniin. Kanaafuu jedhaniin maaf dhaggeeffattu namicha kana dhaabbattanii nama afurri hamaan keessa jiru kana maaf dhaggeeffattu namichi kun maraatuudha maaf dhaggeeffattu dubbeessaa sirrii miti maaliif dhaabatee dhaggeeffattu jedhu turan. Kanaarraan kan ka'e maal ta'anii namoonni yaadaan gargar ba'an waa'ee gooftaa keenyaa jecha gooftaa keenya Yesuus iddoo kanatti dubbate ergaan iddoo kanatti dabarsee yaadaan gargar ba'an baay'ee waan sin dhibu keessa.
wanna ya dan gargar nama basun turre garu namni ya dan tu gargar bau argina cura do kanati mal jaran warrikani afura ma ka wajarani qalbi da barse rajarani e ganmo warrikani ma mal jadulata wal man da kefan warrikani ma mal jadulata la cosa de demito corretti kanimmo kanimmo namni afura haman ke sajru dubbi akkana dubbachu indendo afuraman ijawarra jamani banu indenda are jadan haleluya nawata talaga asratti sa erga sa deddemi to korra darbu kanatu gurrana ma qalbi nama guru danda dubbin gofta yesus dubbatu sagani maratu tifakatera sagani tafurama fakatera isagani garu galera haruma yo baruma kana fakata isagani vi ugan maratumma isagani vi jireny tua isagani vi qajelumman maratumma yokin ma jallin mal qajelumma tgara jallina tgedderama itu malif namni gafa jireny falla jiratu wanta ifata endukana jachu egala wanna qajela ta enjalla jachu jalqaba umarakko ninjiru wanta nama dinqisifachu sun qobachu rasitti gofta ken yesus inditu namoni gargar baayada lafa dhugaan jirutti namni hundumtuu tokko ta'uu hin danda'u gargar ba'uunuma jiraata jechuudha addaan ba'uunuma jiraata jechuudha lama ta'uu sadii ta'uunuma jiraata yaada sadii afur qabaachuunuma jiraata jechuudha namni yaadaan adda ba'uunuma danda'a jechuudha hundumtuu dhugaaf of hin kennu jechuudha hundumtuu dhugaa dhaga'uudhaaf gurra hin kennu jechuudha inni kaan gurra isaa qabatee dhugaa baqata bara kana fakkaata dhalootni maal baqataa jira jennaanuu dhugaa baqata dhugaa wajjin wal balaaleffatu baricha kana fakkaata jecha gooftaa yesus achi dhaabatee akkasitti hin jedhe lubbuu kooni nan kennaa fudhachuus ni danda'a siin barbaadu kenne siin barbaadu fudhachuu ni danda'a kana ammoo boomoyintu naa kenne jedhee abbaa kootu naa kenne jedhe callisee akkasumatti kan dhufe miti waa'ee abbaa isaati waan abbaan isaa itti hime sana ajajamuu abbaa isaa biraa fudhatee gochaa jiru sana yookiin gochuuf dhufe sana isa kana dabarse ergaa kana dabarse jechuudha gooftaan keenya yesus ergaa qulqulluu inni dabarse abbaa isaa biraati of kennu lubbuu isaa laachuu an lubbuu koon kennuu dhufetti hin jira ture yoo achi ol deebinee asuma wangeela yohaannis boqonnaama 10 kana tokko eegallee ilaalle waa'ee hattuu dubbata waa'ee warra hattuu dhedhe qaluudhaa fi balleessuudhaaf dhufti jedhe an garuu lubbuu koon kennuu dhufe jedhe gooftaan yesus. Maal jarra akkasiidha mee dhaggeeffadhaa mee warra akka maraatuudha jedhee gooftaan yesus haasa'aa jiran warri kuni warri maraatuudha jechaa jiran kuni lubbuun kennuu dhufe hattuun wanta isheen dhufteef wanti wattuu dhuftuun waan gara biraadhaan miti qaluu balleessuudhaaf jedhetti dubbata nama akkasiidha furamaa gabaa jara keenya mee madaalaa dubbii ilaalaa madaalaa dubbii ilaalaa eessa jira dhugaan jedhaa karaan isa kam jedhaa dhugaan isa kam jedhaa dubbii qulqulluun isa kam jedhaa laalaa bara sana keessa garuu nam lamatu addaan yaada lama nama qabantu addaan bahee jechuudha yaada lama qabaatan namooti kaan afuramaadhaa jedhaniin namichi kun jedhani afuramaa qaba jedhan seexanatu isaan dubbataa jiraa seexana isa kee haasa'aa jira dubbii kanarra seexanni yoom lubbuu namaa laata maal jara keenya kunoo lafa jira seexanni ni fudhata malee hin kennu dubbatee jira qaluudhaa dhufa jedhe gooftaa yesus dursama dubbate dubbii jalqabee tokkorraa lakkoofsa tokkorraa kaafne boqonnaa 10 lakkoofsa tokkorraa kaafne yoo lolaalaa dhufnu amma 17 yoo ilaalle wanti gooftaan keenya yesus kiristoos dubbate qulqulleetti meeshee kana lafa jira jechuudha tikseen olaadhaa inni amanamaa ta'e inni maqaa isaanii beeku inni hoolota isaa beeku hoolonni isa beekan maal akka hoolaaf gochuu danda'u dubbateera nama akkasiitu nama hoolaa nagaan baasee nagaan galchu yookaan immoo balbala hoolotaa irra dhaabatee hoolaan nagaan baatee nagaan galchu hoolaa nagaan baasee nagaan galchutu afuraamaa qaba maal jara keenya madaaluun hin danda'ama rakkoon qaba amma madaalliin lafa dhugaan jirutti madaaliin lama ta'a namni haala lamaan harka lamaan madaalu sobamoo dhugaadha lakki kunoo sobaa jedhu namooti lakki kun dhugaadha jedhu namni dhaloonni madaalii lamaan deema jechuudha
ndito ko madali so baba te dema ndito ko madali duga ba te dem barma sa ke tur arra duwa mi te chukot wana rani numam ne chu goftan ke jesus kristos ko kullu ma shela fakai allubu goni ola tablat olonni ko nabe an ola ta ko be sagale ko be ku sagale sa ni be ka se awwa mu ni kambira yawa me nakan inni tisse ola ta inni tisse ola ta qacara me je chura min de fame gu moy de i se bakata ise bakata un kallu buza kanu miti tisur ise di yutri ise bakata bakata sok gabani bakata de margora da ye yin fet margora jet him buta tay safa ni margora jet im bittim sai akke patani tru bikar gar gar baf tani tu wan to kotu jira wan ti addan jara kana base wan kana da tu kolani ibti famu gara braye nate inni min de fama nate inni min da bratu nate inni qacara medu fetu nori dane gochu and the girl of Bovis Atilate of Mazakan Nevi Ego Gara Cosmetic Jeremy of Tayasus. Can have Geronicon Karatir Garban, Namitun Afuria Manaranin, Payen Matitola, Payen Matitola, it was a title to Cositima, Gifata Namutta Casiran Lucky Lucky Afuraman to pick us into Batuan. Serida Namoni, Aloni, Sagale to be Afurahamavi. Sagale afur hama intane gar gar ba sani be ko barasa na kes baraka na kes malbe tulat malbe nala wadde baf tani betu sagale afur hama fi sagale afur hama intane de baf tulat bar ko ni fi bar sunol le fakka ta kago takani ma ilalet akam madalet mali si fakka barasa na kes sna mu makka kana ture baraka na simono mu sana ture je tura magara prani ture je tura namu ma chukot kanam namni yadan gargarbaunsa yomin len nate ina buetu na asetti goftan ke jesus gabe nakasele dubatoti lagi dubbi kasi afurama in dubatu jananin yadan gargarbaan jetto afurama ne dani dubbi kasi dubat dubbi afurama dubat gargarba se be kala lortich ana afisini harrawa gargarba su nu barbaachis ugar bachura gargarba su kam gargar basan genje kan tin addabab dubbi bo wa kayoti male wan gar baranin jiro echo nama addata way ta komiti nama ijala ma kabumiti sadu gadu baccu da fi wan ta addata ko ton wan ta adda sin gorto ko jira to echo wan ta adde godu to ko wan ta duga fi soba addabas ajela af jalli nagar gar bas ifa abdu kana addabas nuarka wan ti galeje gati to ko tin basin nuf kan kenna me kenna guddan to ko jira enes gofta kenya jesus kristos irecho gofta jesus do kana labate du bini du bate kesa na mona kasera nin adde basan kuni du bia kasi kana afurama du bachu tas mandanda ujadan e nani ni gani mo wanto ko jare organ sa kasera du batan organ mo mal jaram betu afurama ni ija jama banu dando wedan hin jamsa sa ankan bekani afurama ni jamsa bari bari be kocho barasa na kes afurama ni afura du bigari du bate be du bia mamale karab dubbini yesus dubbat kon dubbigari dubbina ma awwatu dubbina ma faisur dubbijrenya tuna ma wamu dubbiko ta gotta ani jrenya ugara jedur ana balbal ana karan ana dugan balbal jrenya tingalan ana jere yesus sakasi apuraman dubbachu ndandawu jaran jar ugu maragu sobamit saruga dubbachu ra dubbi sirrita e jalamurame ittimarame ra dubbin kun afurraman dubbi kasi dubbatundanto lobbon si ganan jet en lobbo burata gofta yesus dubbate raka qalu dafed balle suraab do hattu ne wan braa ko miti tinjet kana forri gar gar basan worri adda basan or gofta yesus san gar gar ichu or gurri sari baname fechuram atra badani mal jarani dubbi kasi afurraman in dubbatu waye lubbu kennuma afurama dubbachu ta sandan dawra ni tu walin morki jal qaban barma kana o jol fakka ta ci namoni baraka na kessa gofta yesus tu galu vidi de tun tayin gofta yesus tu dubbachu de tun tayin dubbi wa kayo tan dubbatam ne tun tayin walin morkat walin mor yadina ma yada tu gargar yadan gargar bayen enni ka wa ha kamra sa enni ka kan brasa asma tu dubbi ke brata sa me tur gofta yesus kase de dubbata namichakala maavi tagge putra namichukun payamita marata daidani maratu ra namichukun namicha maratu kala maari tagge pat
isa kesa jira qalbi isas derbera jira ni mali fi sada gefot de afura man kesa jira qalbi de barse na mitukun kana abatari na gefatina jira lakalak namni afura man kesa jira rubbi akasi de patoran galanwa kayo kata wa kayo ko afte kaba yoti da gaudi de balesa ko baleti ko wa kayo na da gau kaba yon gurallane wa kayo na gurallatu kaba saruga rubbatura amma bakenya barasana ke satti or kana gocha jira or kana dubbatan war rabbi yala fa kabara kana tijennu war rawa kayo ni bendu tay war israel war filaman war fu ataman war yesu salif jere edu akka wala badde ni kara rafa tani jirani arge warani dufeft kana ta kaseda warra yudo ta kaseda ni sinin jet warra yudo ta ya dan gargar bayri sinin jet aman to ta dan baya dan akka barakana ti moccu akka yero ma ti moccu warra israel tu ya dan gargar bayri sinin jet ta jira warra yudo ta ti ya dan gargar bayen jet maratu da qalbi da barse kan jet ta jira warra yudo ta ti namo ta gara brati jet ta jira mit orra or moto orra dodde brata kas jet ta jira mit Israel makesa afan gargar bay Israel makesa ya dan gargar ban warru ma yudata tu ya dala masa indikan qalbi da barse jadan namni qalbi da barse namna furra ma kabu dubbi kasita san dubbatu yadani abo namni gur yo akay gur si bare kasita dubbata be namoni kan brawan dubbatan ifi esri da marata ragun en jadin wan namni jadan jadin wan fi jetu qabat wan fi jetu qabat gurratti daddabastu qabat jetta dubbatu qabat sanami jadin maratu da gun qalbi da barse da gun ma fagge fattu jaran yesus qalbi da barse nei nammi qalbi da barse yokin namna furama ke sajiru dubbi kasi ta sakkan dubban ngale gara bra da mutanno mali kabu jade iya da jarri kuni goftan ke yesus lubbu gofta yesus in ergatin jirtu yero baaye umna furama da ala gara gara qoru danda gofta yesus jinama wolin barre jaccu jarri kuni to gofta yesus in ergin duraccu jacha furra maada hojina furra amaada malakkade gargarba sani be kochu namni qalbi da versus malakkade be gujargun namak jacha kanatu jacha namak qalbi da verse miti jacha goftan ke jesus dubbatu de sanatte chura jacha namak qalbi da verse miti jacha namak qalbi sirri qabu dubbat namoti qalbin ke san sirri ta e jacha an tariyu salmatu yufalla qalbi da versan jade yada siyata ko tokko nami qalbi da barse tiyu nama an qalbi da barse nama anje dubbe ni ngala ngala roto ko tokko chu nemoti addan wa basu yero da daba malta wetu sin isa sen inta insana ti ta ta sin jale lafasi ko wanna nami jade em madalam wanna mini sin jale ni madalam yo kan sani ni lalam nemni wan sin jale mitiat wa wa kai sin jale goftan ken yesus mal jale wetu sin la ko so gorsa da tete wa elu buken no dubbu fra churen dawse abo sa kan ko abbat no agen jale agrtani alli serve miti yechur abbat wa qarrati lubbu ko akkan kennu abona kenne jet kennus fudachus abo abba go tuna ken alli sendu bacha jira miti akkasumatti sin kenne miti hayya makan abba bram fudat abo kan abba bram fudat isinif kenne mera lubbu ko kar isinif kennu tip abban ayya mera abona kenne ra ajet tirin patat hennan salo chira abbatani mal jetu turan lakki kara afura ma tu bata jira na mechun qalbi de barse abbatani nagge fatina bagadda irani wora qalbi de barse ni rodo ko qalbi de barse ra wodina ma jira jir barma kana kesecho ansi abaye nana nilal na mota mara to ta antu mara chochu waya bu sura bi garabni mara chochu ni namonni ugarra dandi ugarra kara sirrira inna bae namni mara te rachu mara tumma bifebrar an maratun man isanamni kambeku namni qalbi da barse jiru namoti namni gaba sam musabadu ama wajjachu jalqaba namni gaba sam musabadu nama jibbu jalqaba wangara brami tiyechu koti gamba gaba mitechu walta tan sini wan addata e bakka wangara brate er fatun ta iniyu gaba me wawa kayo imbarbane gochu dan jalqabe namni ofi bu qalbi inderbe rechu goftan ken yesus garu do kan kay ni dubate dama qalbi fayya yacca qalbi fayya wanti afurri haman hendubanne dubbate afurra ma lubbu na mallat dubbu ba samale
Goftan ken Yesus Kristosi. Afura hama. Cubum fayadame. Cubu cerrab dogo date ojjet. Cubu gasero kate. Cubu date se ojjetu margo de fe. Meshigge cubu. Kesa sani lite ojjetu. Meshigge dina. Ojidi setara ojida bilos. Digur amal god ilmi waka yo waka ramun date ito. Nama gidduti dalate mullate ito. Lubbu sa da barsena malate ito. Henundanda afura chundanda mal lubbu. Lubbu. Lubbu lubbu malefa yundanda ujare kofta Yesus. Salubuke, sacumbusi wajah cik salubuke mo abate gawat sirra deh besu dah lubu konsi kena jadi jadi kena tazam wangkar Abraham tin lubu konsi ni kena deh terbang nanum na pura amati kungkal pide barat ini wara kasih dah gani pegang nuk maka barat catu hamada nan catu hamada jadi catu hamada nan dosa nak esa abal lubu si kena tu kata sana gani pegang jadi kun jadi kal bi nama nama kal bi dar beti fakat Wanita gesarin benne, siapa kata kau orang gesar kau wakai yaitu malaikat nama amiti, okin kan setan amiti. Isteri confusing tayna, ugar, galau walalina, kerana kesar, yada kesar, yada jalala wajin ul kabatejru, jrenya wajin ul kabatejru, uga wajin kau ul kabati kau wakai yaitu bukti daraja, kau wakai yaitu bukti ini, apa kena me isteri kena me raja itu. Alam nama undati fi, elma nama undati fi, dar abah cuba nama undati kan kena me. Goftan ken Yesus Kristus sekalbi fayar itu, kalbi nisa indah berjuju itu. Nama afuraman kesa jurus miti itu. Jadi goftan ken Yesus Kristus ribut jadi, nama afuraman kesa juru ribut miti jadi. Ani nama ni wal murkatan murki itu nama utab nama utak itu dudukai. Yokan kiri kiri. Jadi dua jalan tu malu kai murki itu kai. Kalbi indah beranak gempatina jangan nikam beran laki laki ada ni inna. Namanya kasih kuni, nama kalbi fayyati malay, nama kalbi terbemiti, namanya kalbi sadar be, namanya furaman kamu jatca kasih itu sendu baturan, namanya furaman kamu jatca malik kadu batu beku gerbas ya be, obbalesa obbaleti ko gerbas, jatca lagi sekesa, dubit lagi sekesa, mal tu dubat tami, ada basi, warna mi jalan jalan, selama ini agi fadu sitte butun de, atum tidak gay, agi fadu nama basa barakan. Saragani nama mati mera, ofi itu sekarang ini saragawoi. Wakaiya wajina sompa, iya nama bas. Terbudan desu, mochar gacudan desu, wakaiya agesan. Hal yang mata ajaru, wanita mau gula ajaru garumai ni, dubi kasing gar-garin bau nasiingon. Majacun, baiye dubi baiye tujur, namni agai garu gar-gar bas. Jari pun agani ada basan. Malah biasa ti, jaccha si terubat ame ko, bukan ke Yesus kain terubat eh. Akasirim, lubun sila tayim. Sining kenas peracut sining danda abo sining kaba kenutus peracutus. Goftan ke Yesus Kristus kenut peracutus si kenutus abo ni kaba peracutus abo kaba. Goftan ke Yesus Kristus kan epi fami kan galat epi fami atau kan moyenyu tu nak kenne abo sa abba ko tu nak kenne jadi goftan Yesus. Akasuman. Fayina argat tebiti sinja cubar barit. Jarroni asetak kasetin dubatan kuni. Afuri aman karabiru adan ijanama jama banu indando. Jamse beka argani beku jar. Malebane beka sanagar reka jafur aman. Kanaf wanta beka dirrat abbatani asa ajru. Wamulatar abbatani asa ajru. Alonak kaste wolfakacuk jadeh. Alon nolat makata nak kasih, asyik alon tak gar bayar gina, alon tak yadang gar bayar gina, alon ni yadang ulat tiba kata garu, jalinan jadi takka, jalinan kunci jadi dangges, serida dah, saja lah dan serida. Yoroh cerrar gede segar, orang aje la bukia gaya si murtoko toko sirah, alon tak kasih jiram, saja lah ni si, aje lah dah, dapat we one. Ajaran argumo, jalan ada berapa darb? Iman kamu malgor, gar-gar basu anda tahu. Semat teman aga, gar-gar basu anda garujar rasjiran toko, jara gar-gar basan turun, jara ya ada nade bawa turun, ya ada nade bawa ani, gar-gar basan. Meme jara kenya, namni ya di salamata wolf racuni dia gawat jalan itu si kara gepada malu, walit terar sunda dama. Ya di toko ni kita mat dosa na. Gupta Yesus na pura makam ajaran, rukuma pura makam Yesus, afura makam. Ya di orang afura hamakam ajaran ini kita mat. Jadi orang namna furamain kamne, namna furamaka udah bikasi intubatun. Nami kuni nama kasi mitiya, intubatan jadi sari furamaka.
gargar ba namonno tarar sura bolte fiduda izani bakat malif yada sani tulabar ali bakat yada lama walittiti fidani walittarar sutun tayin yada santane dragatani yada satof achuran daun walitti fiduda ndaw namota yada lama kaman yada fudatam ne zanagatani namota gar walittarar sun midanda nama kannam ne tingargar bau wa tokkop tokkorma yada yada sirri fi yada sirrin tay yada sirri intana sana gattani gatti siftani etur yada sirri tay mo qabattani jarota yada gargar ba nolti fidu ndandes iddo kanatti jarri warri afura amamiti afurra mani dubbi kasin dubbat jedan tujra kam brani mo afu jama banu ndanda afurra man jaran hoji ambe wan fere hoji tadabas wajita adda basaju jachatu ndaini wajita adda bab ijatan ijasan adda bab tejo gufta yesus ijasan bitwe bartota ko tawukesan worri biyala fara malin bekon ijambe ku ijasan beko asama wongela yohanes bokonna torba yo afurtama kastanianga afurtami sadiitle ilaltani namota tu yada gargar bay inni kan kristos jedhu turan warri kaan immoo maal jedhu turan lakkii kun kristos miti galiilaan an ka'u kristos yuuda irraa dhalata sorry daawit irraa dhalata hidda daawit irraa kan hin dhalatu beetleem lafinni dhalatu achi jedhamee jira ilaa namoonni maal jedhu beettusi gaafa dhugaa fudhachuu diduudhaan warri kaan immoo dhugaan dubbachuudhaan warri kaan dhugaa fudhachuu diduudhaan yaadaan gargar ba'u gooftaa yesustuu iddoo sana dhaabbateeti dhugaa ta'uusaa garaa ta'uusaa itti bature isaan garuu maal jedhanii kun raajiidhaa jedhan warri kaan lakki raajii miti jedhanii kiristoosii jedhaniin galiilaalaan ka'u jedhanii galiilaa dhufuta san danda'u jedhaniin dubbiin isaaf dubbatame raajiin isaaf dubbatame jedhaniin eessaa akka dhalattu dubbatame akka inni daawit irraa dha hidda daawit irraa ta'e beetleem keessa akka ta'e kan dubbatan achi turaniiru dhugaa dubbataa jiruuf soma mitiin kun garuu haa ta'u malees isaan bukkee dhaabataa jiruun isa miti jechaa jiru maal godhu dhugaa dubbatanii isa miti yoo jedhanii maal bu'aa qaba isa isaan bukkee dhaabatu isa dhalatee dhufe raajicha isa ta'e kiristoos isa ta'e dibamaa isa ta'e sadha isa miti erga jedhanii beetleemitti dhalachuusa daawit irraa hidda daawit keessa dhalachuusa yoo odeessaa oolan maal bu'aa qaba maal bu'aa qaba warri yuudhataa akkas turan yaada akkasii qabu turan jechuudha warri kaani masiiniin dhufa kiristoosiin dhufa dhanii lafa dhiitu dhufeessa bukkee jira dhaabbatee jira isaan bukkee waan lallaba akkasii yeroo baay'ee dhageesseefiti iyyuu dubartitti isheen isa maariyaa sun maal jettee kiristoosiin jedhamu sun gaafa dhufu hunduma nutti himatti turte yeroo warri yuudhataa barsiisan dhageessee jirti warri faarisootaa warri seera beekan masiiniin dhufa yaada akkasii keessaa hin baatu jabaadhaa hin jabaanna garbummaa kana keessaa hin baana jabaadhaa rakkoon hin jiru guyyaa tokko dhuuf dhufa isaan bukkee jedhamuudhaaf mootummaan waaqaa inni jedhamu sun inni mootummaa waaqaa baatee dhufe mootummaa waaqaa mataa isaarra jiru sun yesuus isaan gidduu dhaabbataa jira isuma dhiibu turan isuma jibbu turan isa mitii jedhu kan piraatu dhufa jedhu turan waleessa warra maal jechaa jirta kiristoos hin jiru kiristoos nu gidduu jiru warra waldaan kiristaanaa maal jechaa jirti kan waaqessaa jirru kiristoosidha kan nuuf dhalate isaadha kan lubbuu isaa nuu laate isaadha isa moosa miti waaqayyo afuura jara dubbii waaqayyoodha warri isaaf sagadan dhugaaf afuuraa ta'uun hin taa'a jedha isa kanarraan kan ka'e namoonni dhugaaf afuuraan gaafa waaqayyo waaqeffachuu isa maal godhu beettusi walit deebu wal lolu wal afaan deebu sirrii miti sirriidha sirrii miti sirriidhaan yeroo fixu jechuudha sirrii mitiif sirriidhaanitiyyuu iddoo qabatu jechuudha akkuma bara sana dhugaan garuu iddoo qaba dhugaan garuu karaa qaba dhugaan garuu dahoo qaba akkuma bara sana tasumaa afurramaa dubbii akkasi dubbatu akkuma jedhanii ijoollee waaqayyoo kiristoos inni nu yarraa sirrii miti moo sirriidha waliin jennee waliin haasofnu kunii kiristoos kunii isa waggaa kum lama dura anaa jedhee isinii jedhee lubbuu isaa nuuf laate
Akko la kalame sanuf kalame sadiga sadan galase sabadi sake sanu base sanu bitate sagati na mabase zu cubung gati na mabasa gati cubu base lubbu kenya nu folt yesus kanara harasi maloli na saati rawal da kristana ke samalo jenna la kristano ni undi kenya yu etu daraga kuma yu donni ya dan gargar ba mali afata kula arkarra kamna afata kula lallabajirra afata kula torutti lallabama maftu ya dan gargar bana mali biya dan addaban namni ga akuma ubanno sat mal jaran se fakkat inni kurraji da jet orrekan la kosa torba bokonna torba la kosa furtama rakas nevelalle asmo ngere yanis ke satechura mal jara idu batura inni kani raji da irani warikani ma mal jara ni inni sirri miti inna furama qaba lakki inni sirri da lakki kristosi galila ke sa inni fu lakki dosa miti la bendi tikalla miti la bendi tikalla tus miti la banna manan fejere ha sa ajru kana miti inni jara mesum uga fakkate kan uga di bat kan uga di bat kan pakka tu karu kan uga di wana kana rechu jira bara kana kesa sechu arre kristo si pranne arre uga tu wa kayo finchra na jenne tu bi wa kayo di bain nazra ne sanu ma rechu no sgar gar baum sa da brain kam no chut ad wan jara ra den go bin kam no chut yesus uga ti rubata jiro mara tu da ya sa ji kalbi ndar bi radan abura ma ga badani kana abuna mi chakasi kar ma abbatai da gepat maaf yero ke sampit maaf karattu maal sagale wa kayo dubiftu warasi ni jaran jirula maal ku de rosa tira tira maal ati mogam want boda tabi maal vajjatta maal kada chajirta maal je chajirta kasi injaru jirala lak akkas biti karaduga karajirenya afurra ma namattini dubbi wa kayo tu karaduga karajirenya namattini kaba dubbi chapata kulla kana kaba te bolese ko boletiko namota wajjin wan yadan gargar bate dubbin kulkullese addabase dingilchetiyu sitidubba gargar basechu namonni akona akuma gofta yesus kalbi lebarse jeran wan ba ya hasaw dendaw maratu dogun mal dubbata kun way gofta yesus dubbata ina moni maratu sin jeran ibegani injer rokon ko gofta yesus maratu da kalbi lebarse jeraniro sin dikasi facin jettu ko hinne be gamarati ci dufte gamaratun kuni dubbachu tikate yodubbat maratu da shenjet yon gofta yesus jettani maratu ta tanu ulfina yesus kristos gof akkama nama marate tim awdos wala labaniru wow haleluya akkana nama marate gafara kani waqatul famana uron mi waqas wargam ne awdos fa karadu ga tawsa waqayyo waqas rite wangale vivi awlos akkana marate ti way gofta yesus dubbatu turan kana maratu darani agati guraturan magala ke saari aturan har kamille hidani manida tidirbataturan rebaturan mal wayenni waye gofta yesus karab ugate musa dubate goftan ke yesus mal god nama fais wangoni manakul kulluma ke sagaleti nama fais atur agana nau verendu gafig yokin agafna natu gofta yesus ibo jalam likede wan baye sin ibukesa asmo wangela yohanes bokonna torba lakobsa afurtami ra kabnemma afurtama afuritiyo ilalle amma afurtamatiyo afurtama ra kabne amma afurtami afuritiyo ilalle qabu barbadu qalbin sadar bere jeranitu hidu barbadu maratu dadanite enanna mito koyummo yitate qabu ndandenye jera dubbi waqa hiyoda namme to koyitate qabu ndandenye wamal dubbate wanna mafaise maratu santifakkat nama maratu tuyu nama fayya maratu rachara malta tan sibi nama kubsata tu nama fayya kubsata daira mal gor galaga shela laka hal ma kesa jiru wan kesa sa jiru ode saban kara sirri rai nan jiranne namni kara du gar rai nan jiranne kara wa kayo rai nan jiranne way wa kayo na tirbata santu sirri an sirri da sin jiran anu ga da sin jiran sobatu anu ga da idan sobatu du ga dan kara na gaddi sin inde ma nin barbara kan barbaru tinu ta la jiran uganimmo yero undu mamal gada betsin sobada ange sadro abate ndebar toran ndem ugani sobada ange sobi ugada ange sabi yala faga narra wan gara brajra sete yadinat wan tu wal itajru wan tu utala jru male da betsin wan malama
sababi ugat wal itajir ugani akka ugata et gumma sadubat ugani socho undensa pagoda gat enyu bukisun dandaw ugangaru yeroma kamittille abbatya sobi inni ugadi gudemu ofibdi gam inni ugabukisudem ofibukka guya yeggata male yero yeggata kanafi namoni tokko tokko galaga shadiyo isirubata no mara kodin jirati gofta yesu sin galaga shadi ubata ri kalbin sadar beira jirani ata o male waqayo silaru namada gay gargar basu ni qaba laki kalbin san da barre dammi kalbin dar be dammi mara tudi jacca kasi kara dubbachu ndende u afurramani ijana majame faisu indende u kanabi ni kuno raji dai duturan inni kuno faisa da jadu turan malib dubbi san adde basu lubbun sidi kenna antisse o lotati jede Olonni na beku anolota ko beka sagade ko beku sagale zalim bek ya ser sangalta jere gofta yesus dubu gongenno inni kacara men min de famani modi ze bagata kana nama kasi agarani tiyo aburama ka bayrani aburama ka bakun kalbin der de radan maliga jachoni nama lubbu si ken jero gani isul agani beku isun danda ujara kana faradu sin den de eroto ko tokosin dan kacur nama lubbun si kenna do sura garin be kan jarkun nama si van dua atin du in jar garin be kan nama kasit san jallo tar garin be kan inni kono wa karra do fe malela farramiti waye yesus yo kamne inni sala farra ga namiti sawa karra de ninna sawa sawa karra namni sala farra za yesus sawa karra sa kana bol palle sir bin jacho kana bi yo ma kamitille namni ya dan gargarba ya dan gargarba u dab ya dan tokota na jettani soba wajjini ni walitti datan qabaatina e gadda baruma baran baramma baratti soba wajjin gargar bawu wayya dhugaa wajjin gargar bawu sobi duraanu dhaabbateenam sobi yawuudha malen jiga sobi hundee qab dhugaan hundee qaba abbaan fala dhiibuu danda'a abaabilii fakaagilii itti darbanii dhugaa dhiibuu danda'an maaf dhiibama dhugaan waan guddaa sin dhufsa isanni dhiibamu dinqisiifatina isanni kufuu dhiisu dinqisiifadda dhugaan yoo dhiibameefu hin kufu dhugaan ni dhiibama hin kufu garuu harkatti jijjiiranii abbaaf ilmaan harkatti jijjiiranii akaakayyu fabaabiliidhaan harkatti jijjiiranii namni dhugaa dhiibuu danda'a dhugaan garuu tasan kufu gooftaa yesuusii mormaa turan yeroo sana keessa jiru gooftaa yesuusii bakka jechi keessantu sirriidha jechi koo kun sirrii miti jedhee isaanii isa hin deemne hanga dhumaatti achuma dhaabbate hanga du'aatti achuma dhaabbate hanga du'ee ka'utti achuma dhaabbate du'uusaa argan du'ee ka'uusaa argan ol ba'uusaa argan deebi'ee dhufuusaa sin argu warri waraanan hin argu jira dubbiin waaqayyoodha aameen halleluuyaa inni fa yesus aboon nu fa yesus dubbiin akka walitti naqatetti nafu jechaan jira maraatuudha maraattuudha siin jechaa jiru laata siin ajana naabbe ati maraattuu miti dubbii maraatuun dubbatu dubbachaan jirtu ati yesus dhugaadha karaadha jennaan maraatuudha siin jedhanii laata lakki namni waa'ee yesus dhugaaf karaa ta'uusaa dubbate maraatuu miti maraatummaarra walaba halleluuyaa warra siin jedhantu galagalchoodha isaantu maraatu kanaaf obboloota ko dhaabbadhaa iddoo siin waaqayyo siin kaa'e dhaabbadhaa gooftaa yesus warra dhiibaniif warra isaan morman dhiisee jecha isaanii baqatee hin deemne fayyuu dhabuu isaanii amantii dhabuu isaaniitti baay'ee dinqisiifateetu isaanitti gaddee jedha malee baqateetiyyuu namiidhu jarri kun naajjessu jarri kun jedhee iddoo sana gadhiisee baqatee sokkeedha miti gara biraadhaan nagaadhaan dhawu fedhe yoo isaan jiran miliqee deemedha arguu hin dandeenye jechuudha dhawu hin dandeenye jechuudha yeroo isaa miti jechuudha dhagaadhaan akka nama cubbuu hojjeteetti dhagaan dhadhaanii dhagaan dhadhawu beeku isaan dhagaadhuma baatu yeroo hundumaa warri dhagaa baata yeroo hundumaa dubbii araaraa dhagahuu hin danda'an dhagaadhuma baatu namni dhagaa baatu araaraan beeku namni dhagaa baatu dhiifaman beeku isaan dhiifaman beekani obboleessa keef dhiisii diina kee jaalladhu edha gooftaa yesus dhaggeeffadha isa duraanii yaadadhaa edha seera keessatti wanti barreeffame jira diina kee jibbii isa jedhu yaadattanii jedhan garuu diina kee jaalladhu jedha gooftaa yesus morfe diina kee jaalladhu isa sanas yaadachiisira hin yaadattu jedhan innan garuu ani immoo maalis hin jira jedhe diina kee jaalladhu kana dhufi yoo si ari'atan iyyuu kana dhufe kana ka gooftaa yesus kan inni dubbata kan qalbii darbe kana dubbataa re
Waktu si maratu dah jadi niru, kalbi sadar dah jadi niru, kawani dah jadi niru, mati you, akani, maafil macam sengkan itu, maratu dah waktu, kalbi sadar bera, dubi ni dubat pun agak su, namu tu undat kolpajra, wanti ni dubat segeri biterani, kani mati kah batani, firati dubatani, firas mati sah tapani, nama maratu kan hidup itu ni pinjirani, namu thalle, mati le, akani ratika kasari rojjo. Mati fakat cun ilmu kesan tak kasih je cun anje cun. Itu fakat kesan je cun. Gupta Yesus ing awan ini dua fakat maratu isalak kani rojo. Garu Yesus maratu tu rejo. Yesus jireng maratu spai satu rejo. Sa maratu tu isalagat tiga le, sa walat tiga le. Sa pinjauan sebilad tapi, sa nama rara adja be, sa awalak kesat tiga le. Sa kasih le gupta Yesus, spai se. Ati makan ke nyonya dulara, dulara itu afura bayi, lego, afura bayi rari, afura bayi senama ke sabah sebab ketika si rari, akan di mana saat tinggal, akan di perasa tak akan di mati saat dia begal luar ini rezeki tu, maratu, malah Yesus maratu fitih tu, karena fikro tak kuara, wanggo tan ke sati Yesus Kristus, lubusanu ke nera, lubusanu ke nera senama mo, malzere ke nus, lepse fracus senanda. Lubusan hukennya peraturan dosa, doa doa kau sa, doa doa kau sa. Agar sih sa, doa Hindu doa doa muka. Lubusan ulat sa, cura, gavan hisa odjinkan, doa turajra, doa kau turajra, gavan sa odjinin, endin doa, warik sa tamanan, undim tu nama baje, boleh doa kesa, pura deka Yesus. Harra na fisi ini. Orang garter dua ke, seorang boleh dua ke satu reda, orang golgar dua ke satu reda, acik ke satu boleh kaya Yesus, gawai Yesus kaya ujung kani itu, arah miti itu, nelayan dua ke jadi bawa. Kenapa? Kaum si kenya Yesus Kristus dua ke ujung ini, walaupun abad ini itu, kenapa? Yeru nelle dua kani itu. Sebab ni sa, gopta Yesus tu dua kaya, kenapa dua kani itu? Aku makan berada dua ni namun itu. Ni kahana itu, kaum si jira itu, dun ni jira kaum ni si jira itu, kaum si jira itu, Yesus Kristus kata, kenapa? Salubusanu pelate, abolubuluf kenuk abusana, Yesus Kristus inor defur nuvar bacsa, hor defur simbar bacsa, salugadu bacuud af kata karena Yesus Kristus kan ajikan olimbar yang najratan, salugadu bacuud afi kata ni Yesus lubusa isinif kenera, dia berselubusa sini kenera, kenapa salubusa sini lati Yesus kerati amanun. Isim perbaik saya itu. Kalau nuwak ayu tifa tau, karena api wak ayu tu bisa karena nutifa ayat bisu, bayi, bayi, wanti nama tu tolu, namu ni ada angker geraba malayak kasir ayu tu batan. Afur nama ni ada ni, ija nama jami faizu, ija nama jami berundan tau. Nama maratun kalbi debar se, tu bi kasir tu batun dan tau. Mal tu batik ofta itu saja. Lubu kosini kene. Furat debisnya semua furat cunan dan abah kanan mau abah kau tu nak kena jadi rumput. Kena jadi cunan furtun nak cuti rumput ya jadi nazar riad angger ger tiban. Enna kena tas semua anak nikal bida bersih rumput cunan dah ujaran. Itu dia balas dengan mohon kembali amal jaran ni. Ija nama jamaat a afur ramani panun dan dah ujaran. Jalan ni wakaiyo tiba tau. Yesus ija jamaat panun dan dah. Makan wakaiyo kadeh pamit kenggalat ek pamit atau. Karena apa bulat aku hara. Jamun man wakaiyo walalu jam tasa injur. Jamun man Kristus itu acur isu jalu injur. Namun ni bayi yang jamur, kanilalan itu fakat. Namun ni bayi yang fayat fakat ukur sedot. Gupta Yesus itu jin kemalim ber. Ya ada anak cipta malik ker gerban jaron. Wahai Gupta Yesus tunggal le. Ya capa tak kulla furatani walinasop tani serugar bercur. Wahai Gupta Yesus kurjini ibgala. Capa tak kulla ilala. Capa tak kulla jibul berani. Capa tak kulla dubisa. Wanam setrubate, sini galuan nabate me. Apa tak kulla bisa? Maljara apa ni kulla? Wae gofta Yesus. Gen goftan Yesus kamu. Maljara apa ni kullaan? Sarugar bacura. Kanafi apa ni kullaan? Kulle seti nama tirubata aja curo. Gay goftan Yesus ini mana maafkan? Galan ni wa kayu tifa tau. Aga udang gergar basan jara denagi rangkuni. Jara setrubate ya denggar gerbani. Aga Raga unsur pamiti, gerger basun dan dama. Nampi raga udih do, gurra kesan cufatina, gurra kesan panata lagi fata. Gurri agari tina dada basun. Ijil ijil sojisa kapa, mesti le gurris kau sojisa kapa ka.
Wan gurri wa jatun rajra tu di bikar agge fatna itina da basa waye gofta Yesus wan gofta Yesus ti go chadir wa chitu bacha diru namoni ga yada ngargara ba male ge Yesus a chitu abati san gocha Yesus a chita garci sasana mali na da basani kana tasma namni afurhaman kesajir wan takasin gorodani ugara gunjani namik albi ndar bedan dubbi kasin dubbatodani agge sane na ngargara basu dan akka jara kana acho an jarotas kesati yada ngargara ban kesajir moto konfrat Orang gopta Yesus ini, namna pura mangkes sajuru, dubbi kasih dubbatu. Tasma dubbi ku dubbi sirra jara sanat ini, jara sanan deggera ecuran. Kun maratu rasa orang jara in degger. Kun kalbi dabar sera orang jara in degger, Yesus kalbi dabar sini. Amin. Harras namota wa kayong kalbi dabar sera, kajaran jir kristano tata ani jacur. Kristano tata ani maratet maratu da kajaran jir. Orang nama ni mati sasanin. Kun marata da kajaran jir ecur. Jole, wana kasih rawega, summi kasih raya dek esan ikgata. Apa tak kulla, apa pura kulla, wanto tak untuk ma ilala, rakun kamu madala. Dubi wak ayok mau dubat itu madala jadi rawanto tak ilala jadi rawanto tak rakun jur madala ilala. Tu dubat itu rak ilala. Selama raya dek esan beratna ofik esan ibu aga ada bahasa gerger bahasa genggel chatta, genggel chamata esan ikabata. Barakah nak kesan daun gagal cuma tak ketik awat nanti sebole sekop politiko. Adde bas. Nama bayi yang nanti kau tu nanti rokok tu, nama utah tu akas tini nama bayi yang ubat atau kau terhati menjerin, awi bis ubat adde bafat gerger bafat. Nama orang nanti abba tadi jiran warra yudo tati, warra Yesus rufes tu jumar atau nanti jadi cajra. Lubu kau sinip kena jadi tu nanti ubat aja jumar atau tinjar turan. Tu nanti jadi macam apa jumar atau tinjar turan. Orang Yudo tadi orang kasihan ni sihinjer, karena apa arla? Laki nama ubatan nanti me, Kristalan nanti me, akasida, enten nanti me, malor nanti me, jadi ofuma ke apa dewasa tay, adewas tu tay, ofi ke gar garbaat, dinggal cama tak ketik abat, baricat hamada, Yesus deh berupa. Karena apa orang Yesus ini maratu, orang ni maratu orang sihinjer, orang ini kesibat nari sihinjer a. Orang Yesus ini kalbi dapat bersedia, kalbi dapat bersedia, kalbi dapat bersedia. Sinjat curan dahu, ini kesibat ina. Kalbi dapat bersedia, senama injeri na. Isini segata, segat cumba ya berbaca sana. Wakaiyo tip galan ikut darat, wakaiyo senai besu. Dubi ku yara asik abat asmarat ini indah bersedia, asmarat senda bersedia asmarat tip enen apa? Ku yag berangga wala garut negara natura. Wakaiyo gudda senai besu. Nama kan nujallah tu gudda tu kuwakai gudda tu kekap nasalubusan hulati. Yesus Kristus, Bapa, Ibu, Fama.